kanaaf warri fidizaa dhorkachuu barbaadanis anarreen allaallatu isaanis hin beeku isaanis hin beekani muyyaalee dhaquudhaaf immoo viizaan nan barbaachisu warra achitti deddeebitan yaada keessanii. Pireezidantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa viizaa Ameerikaatti dantaa hin qabnu jedhan. Waraanni TPLF hooggantoota bilxiginnaa 20 naannoo Tigrayitti Ajjeesu mootummaan gabaase. Odeeffannoowwan kanaa fi kanneen biroo gurra isin buufna nagaa isin daganne nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha ejemirra odeeffannoo guyyaarraa qabadhee dhufee isinii dhiyaadheetii jira. Odeeffannoowwan kanneen akka mata duree irratti isiniif kaase wal duraa duuban gama keessan dhiyeessa. Tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan ejemirra isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf. Warroon YouTube channel keenyaa subscribe godhadhaa jechaa amma kallattiiwwan gara odeeffannoo guyyaarraa qabadhee dhufeetti isin ceesisa. Pireezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa viizaa Ameerikaatti dantaa hin qabnu jedhe. Nuti viizaa Ameerikaa irraa wanti nu feenu hin jiru. Ana yoo taate mootummaa naannoo Oromiyaati. Kanarraa eegamu Ameerikaa deemu osoo hin taane mooyyaalee deemuudhaa bakkoota garaagaraa Oromiyaa keessa deemuudhaan hojii nageenyaa hojii misoomaa itti fufsiisuudha. Mooyyaalee deemuudhaaf immoo viizaan nan barbaachisu. Moojii warra ganamaa galgala achi deddeebi'u moojii warra Ameerikaa jala fiiguu jechuudhaani. Pireezidaantii Shimallis Abdiisaa uummata hedduu kolfaan fixeetii jira. Mootummaa naannoo Oromiyaa tokko irraa akkamitti wanti akkanaa haasawni akkasii eegama. Hooggantoota mootummaa ta'eetiin warroota mootummaa kana deeggaran namoota jajjaboo warra ganamaa galgala Ameerikaa deddeebi'an hedduutu jira. Mooraalee isaaniillee eeguudhaaf iyyaallee obbo Shimallis jechuudhaan qeeqni amaan obbo Shimallis irratti karaa marsaa fuula hawaasaa feesbuukaatiin irratti bobbaatii jira. Namoota hedduun Shimallis Abdiisaa abbaa fuullaasootii waan jedhuu fi waan dhiisuu hin laallatu dubbii qabannaan ittuma fuullaasa jechuudhaan warri qoosus hedduudha. Shimallis Abdiisaa garuu haasawaa kana yeroo taasisetti galmi guutuun bakka jirutti harka dha'ee kolfaa akka ture himameetii jira. Kana qofa osoo hin ta'in kaadroonni bilxiginnaa deebii wal fakkaataa Ameerikaadhaaf deebisaa akka turanii fi viizaadhaan akka isaan hin sodaachifne. Itoophiyaan viizaadhaaf jettee birmadummaa ishee Ameerikaadhaaf dabarsitee akka hin laanne Itoophiyaan biyya walabaa akka taate barruuwwan garaagaraatiin Ameerikaatti himaniitii jiru. Mootummaan akka mootummaatti mootummaan Ameerikaa murtee fudhate kana keessa deebi'ee ilaaluu qaba. Yookaan Itoophiyaan dippiloomaasii waggaa 120 oliif Ameerikaa wajjin ture keessa deebitee ilaaluudhaaf dirqamti jechuudhaan mootummaan Itoophiyaas ijjannoo isaa ifaatti beeksisetti jira. Kana qofa miti mootummaan Itoophiyaa mootummaa Ameerikaa akka malee kan komatee fi Joo Baayden TPLF qaama shoror keessaa fi mootummaa biyyaa tokko wal madaalchisuun isaa waan baay'ee nama qaanyessuudha. Kun waan bulchiinsa Baaydenis saaxiluudha jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa dubbateetii jira. Egaa Shimallis Abdiisaa dabalatee hooggantoonni hunduu inni kun Itoophiyaa akka hin miine, Itoophiyaan dantaa akka hin qabne, Itoophiyaan Ameerikaa wajjin hariiroo gaarii qabaachuu barbaadduyyuu yoo Ameerikaan birmadummaa isiitti bu'uu kan barbaaddu taate akka isii hin dhageenye mootummaan irra deddeebi'ee ijjannoo isaa himaatii jira. Gama biraatiin immoo miseensonni bulchiinsa yeroo Tigraay kan bilxiginnaan bakka san keettee hedduun TPLF'iin yookaan wayyaaniin ajjeefamanii kan ukkaanfamuu mootummaan hime. Naannoo Tigraay keessatti miseensonni bulchiinsa yeroo naannichaa hedduun waraana TPLF'iin haleellaa TPLF raawwateen ajjeefamuu madaa'uu fi ukkaanfamanii fudhatamuu mootummaan Itoophiyaa himate. Wiirtuun odeeffannoo yeroo labsii muddamaa qulqulleessuu ibsa baaseen erga bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay hundeeffame booda bakkeewwan garaagaraatti miseensonni bulchiinsicha irratti haleellaa TPLF raawwatameen namoonni 22 ajjeefamuu eereetii jira. Miseensonni bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay 4 irratti haleellaa raawwatameen miidhaan irra gahee wallaa namaa akka jiranillee ibsi wiirtuu kanaa dabalee ibseetii jira. Walumaa galatti ji'oota 6 darban keessa namoota nagaa miseensota bulchiinsa yeroo naannichaa ta'an 46 irratti humnoota TPLF'iin aleellaan raawwatameetii jira.
ibsi ibirtu kun base akka jirutti miseensota bulchiinsa yeroo akka ummanni nannicha tasgabba'ee gara jiru idileesaatti deebi'uuf carraaqan irratti haleellaan raawwatamuun alatti qabeenyis manca'eera jedhan. Naannoo Tigraay bakkawwan garagaraatti lakkoofsa miseensota bulchiinsa yeroo haleellaa irratti raawwatamee kan kaasee ibsi kun ajjechaan baay'een kan qaqqabee kiiphata kaaba lixaa Tigraay keessatti yoo ta'u naannoo namoota sagalituu ajjeefame jedheeti jira. Akkasumas godina gidduu galeessaatti 6 kibbatti 3 naannawa birootti ammoo namoonni tokko tokko miseensa bulchiinsa yeroo naannichaa ta'an ajjeefamaniiru jedha. Godina kibbaa keessaa miseensonni bulchiinsa yeroo sagal kan ukkaanfaman yoo ta'u kibba bahaatti 5 godina giddu galeessaatti 4 akkasumas godina bahaatti ammoo 2 ukkaanfamaniiru jedha ibsichi. Miseensota bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay TPLF haleellaa irratti raawwatame keessa 4 godina garaa garaa keessatti madaaniiru jechuun dheera gabaasni ibirtuu kana. Waggoota 30 aangoo mootummaa Itoophiyaa giddu galeessaa keessatti gahee guddaa qabaachaa kan ture TPLF waggoota 3 dura jijjiirraa gaggeessummaa dhufe hordofuun giddugala ofii Tigraay godhatee tureera. Waldhabde TPLF fi mootummaa giddu galeessaa waliin qabaachaa ture filannoo biyyaalessaa dheereffamuusaa hordofe. Naannoo Tigraay keessatti filannoo addatti gaggeeffamuu isaatiin tarkaanfii mootummaa federaalaa fudhateen hammaachaa deemuun isaanii yaadatama. Sadaasaa bara 2020 gara jalqabaa humnootni TPLF raayyaa ittisaa mootummaa federaalaa naannoo Tigraay keessa jiru irratti haleellaa raawwatee hordofee muummichi ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmad tarkaanfii akka fudhatu ajajuun isaanii ni yaadatama. Ajaja sanaa hordofee tarkaanfii fudhatameenis TPLF aangoo naannoo Tigraay waggoota 30 oliif olaantummaan to'ataa tureera kaafameeti jira. Kanaan walqabatee sangaa'onni olaanoon baay'een lola keessatti ajjeefamuu fi mootummaan federaalaan to'atamuun isaanii ifa. Haa ta'u malee gareen kun amma iyyuu Tigraay naannawa garaagaraa keessatti socho'uudhaan haleellaa raawwachaa akka jiru odeeffannoo kanaan dura bahan kan agarsiisan yoo ta'u ibsa mootummaa amma gareen kun ajjeechaaf haleellaa akka gaggeessee jiru ilaalchisuun baase kunis kanuma mirkaneessa. Turbaanuma muraasa dura manni maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa TPLF garee shororkeessaa jechuun farrajuun isaas ni yaadatama. Odeeffannoo keenya irraa maahitiin reeffi daa'immanii fi dubartoota qarqara galaanaatti argamuun rifaati uumeem. Suurawwan reeffa daa'immanii fi dubartoota galaanaa keessatti du'anii Liibiyaa qarqara galaanaatti argamanii dhaabbata gargaarsa Ispeeniin qoodameera. Dhaabbati miti mootummaa Proactive Open Arms jedhamu suuraalee kana kan argatan Liibiyaa keessaa yoo ta'u namootni kun godaantota Awurooppaa seenuuf daandii hamaa galaanaa Meeditiraaniyaanii fayyadamaniidha jedhameeti jira. Suuraalee kana irratti reeffa daa'immanii fi dubartoota bokokee gariin cirrachaan awwaalamee jiru mul'isa. Waggaa kana godaantota yoo xiqqaate 743 ta'an galaanaa Meeditiraaniyaa irratti du'aniiti jiru. Akka gabaasa dhaabbata godaantota idilaa addunyaa UN bu'aan bara 2021 qofa godaantonni 689 giddu galeessaan galaanaa Meeditiraaniyaanitti du'aniiru. Bara 2020 ammoo guutummaa galaanichaatti namoota 239 qofatu du'e. Rifannaa guddaa keessa jirra jechuun dubbi himtuun Open Arms Looraa Laanuuzee miidiyaatti himteeti jirti. Yeroo namootni Liibiyaa irraa baqachuu yaalan akka ofirraa deebi'an yookaan gara galaana Meeditiraaniyaanii irratti danqaman godhamuun hin qabu. Lubbuu namoota galaana irraa jiranii eeguuf hojii barbaachaa fi lubbuu baraaruu gaggeeffamuu qaba. Meeditiraaniyaaniin bakka awwaalcha addunyaa isa guddaa ta'eera jetti akkas ta'uu hin qabu. Suuraalee kanaan arguun ministeera muummee Xaaliyaanii Maariyoo Diraagii suuraalee reeffi ijoollee fi daa'immanii gargaara qarqara galaana Liibiyaatti mul'achuun isaa fudhatama hin qabu jedhan. Suuraalee maxxanfaman keessaa tokko reeffa daa'imaa uffannaa galgalaa uffatee jiru agarsiisa. Cirrachi gariin reeffa isaa dhokseetii jira. Suuraa biraa immoo reeffa dubartii surree magariisaa uffattee tiishartii ishee fuula ishee haguugee cirracha irratti diriirtee jirtu mul'isa. Oskaar kaampis hundeessaa dhaabbata Proactive Open Arms jedhama. Wixata suuraalee reeffa ijoollee fi dubartoota fedhii fi
abjuu jiraachuu qofaa qabanii kana Twitteraa gubbaatti maxxansee reeffi isaanii guyyaa sadii achumatti dhiisamee akka ture barreesseeti jira. Lakkoofsa godaantota Meeditiraaniyaanii ce'uun gara Awurooppaatti imalanii dabalaa jira. Waggaa kanaa qofaan godaantonni 13,000 ta'an Xaaliyaan seenaniiti jiru. Haalli qilleensaa naannichaa amma jiru qabbanaa ta'uun isaa namootni dabalatan gara sanaatti akka imalan taasisa sodaa jedhu dabaleeti jira. Turbaan darbee ammoo daa'imman dabalatee godaantonni 18,000 ta'an Morookoo irraa ka'uun gara Ispeen Kuweet seenuu yaalaniiti jiru. Aangaa'onni godaantota 1,000 lakkaa'aman duubatti deebisaniiti jiru. Bara 2015 suuraan reeffa daa'imaa ganna sadii Aayilaan Kurdii addunyaa dheekkamsiisetti jira. Daa'imni Siiriyaa kun maatii isaa gara Awurooppaatti ce'uu erga yaalanii booda reeffi isaa Tarkiitti cirracha keessa ciisee argame. Igaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo odeeffannoo narraaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma odeeffannoo biraatiin deebiin aangoo lagarutti nagaannuuf tura.